Abboota firdii jaalakkoofsi lama akkasidha. Qabaan warra miidiyaan Israa'elitti waan jabaateef sabni Israa'el isaan duraa miliquudhaaf boolla tokko, holqa lama, da'oo sadii jabaa tulluu irratti hin qopheeffatan. Yommus warri Israa'el midhaan facaafatan warri miidiyaan, warri Amaaleqii fi warri gara ba'aa biiftuu jiraatan dhufanii biyya Israa'eliin hin rukutu turan. Fuullee isaanii buufatanii lafti isaanii baasu hamma naannoo mandara Gaazatti hin balleessu turan. Akkasuma horii isaaniitti hin jiraatan hoolaa, saawwa yookiin sarree isaaniif hin hambifneedha. Inni bara baay'ee sirkaa nyaate har'a sirraa ba'a. Hin hambifnee harkaa saamanii harkaa nyaatanii inni hamma yoonaatti sirkaa nyaate sirraa du'an siin jedhe. Kutaan amma dubbisee abboota firdii boqonnaa jaalakkoofsa lama dhaxxanii yoo ilaaltan warri Israa'el qabaa miidiyaan jalatti qabaman. Warra miidiyaan jechuun diina sabichaati. Diinonni isaanii kun sababii jiraniif qotatanii nyaachuu danda'an, nagadatanii buufachuu danda'an, dhashanii jiraachuu danda'an. Bitaa mirgaan rakkina wallaansoon sababiin isaa gaafa isaan midhaan dhaatan dhaqanii jalaa fudhatu. Gaafa isaan midhaan facaafatan jalaa fudhatu. Inda'uum isaan keessaa Geediyoon fa'a. Geediyoon isa Waaqayyo loltuu jagnattiin jedhee maal qopheeffatan jedhaa? Da'oo yookaan boolla. Boolla jechuun lafa namni nama hin arginetti midhaan asii ol gaafa facaasan fagoodhaa dhaabbatanii diinonni yoo argan otoo isaan midhaan itti duulanii jalaa fudhatu. Itti duulanii waan jalaa fudhataniif isaan jalaa dhofkachuuf jecha boolla gadi qotanii boolla keessa asii ol midhaan facaafatu turan. Kana kan fide maal? Wanta isaan caalee jira. Isaan hin hoogganne akka garaa isaanii kan isaanii akka isaan hin mijeeffanne wanta isaan caaleetu jira. Daftee fudhattaa waa dubbachuufan jedha. Inni si caale ganama kan harka kennata. Wayyo inni si caale ganama kan harka kennatan jedhe. Ila isa si gararraa ta'e Waaqayyo fuudhee miilla kee jalatti dabarsa. Ameen jettaa dandeesse? Inni na caale dhimee dafiiti. Ganama kana jedhaa dafaati. Jedha ganama kana jedhame na jalatti darbeera jedhaa dafaati. Harka kennata Waaqayyo si jalatti dabarsa garuu ati moo'ichaan galtaas keessa. Qabaa miidiyaan hin jala waan jirtuuf qotachuufis karaa adda addaan rakkina hamaa keessa jiru waan ta'eef haala hamaa keessa jiru. Haa ta'u malee achi keessa dhaabatanii gara Waaqayyootti iyyu. Waaqayyo raajii tokko ergee akkasittiin jedhe. Isa sin sodaattan kana fuula keessan duraan ari'aa. Biyya isaan sin jalaa saamanis ta'ee biyya isaanii dabarseen sinii kenna. Isa sin sodaattan, isa sin rakkise kan, isa sin irraa baqataa jirtan kana jedhe fuula keessan dura ari'eeta sin dhaalchisa. Eenyuun akka ta'e hin beeku malee ganama kana Waaqayyo eebba isa diinonni kee nyaata Waaqayyo irraa ari'eessumaan dhaalchisa. Ana kan jettu jirta as keessa. Viizaa saamame, carraa saamame, nagada saamame, gaa'ila saamame, moo'icha saamame ganama kana hodhuun harkaa fuudhu irra ari'ee si dhaalchisa Waaqayyo. Waa'ee Waaqayyo jechoota warra namoota jajjaboo miti. Jechi Waaqayyo jecha lafaan buuneedha. Nan ari'ee nan ari'aadha. Bakka in ari'aa si dhaalchisa garuu Waaqayyo. Jarri sodaattee taa'aa jirti. Gara Waaqayyootti iyyatte. Hin dhufe yaa. Hin dhufe. Keessumaa loltuu jannaa tokko maqaan isaa Geediyoon kan jedhamu sodaateetu. Lafa wayiniin cuunfamutti jedhama caafni qulqulluun. Lafa wayiniin cuunfamutti midhaan dhaata ture. Ergamaa Waaqayyoo dhaqee maal asii goota? Maal asii goota jennaan warra miidiyaan warra sodaannu jira isaan jalaa dhufkachuuf jedheen lafa wayinii cuunfanitti midhaan kana dhaachaa jira jennaan ergamaa Waaqayyoo akkasittiin jedhe Waaqayyoo ergaa fideefi ati loltuu jagna. Inni sodaatee taa'am ati loltuu jagna. Sodaattee abdii kutaa jirta, ati sodaattee bo'aa jirta, bira si dabarsee itti si baasee Waaqayyo namaaf eebba si godha. Hana kan jedhe dafee iyyee ameena jedhe wee. Loltuu jannaan nana innaan Geediyoon akkas jedhe. Sanyiin koo sanyii minaaseedha. Humna hin qabu hin danda'u. Humna hin qabu kanaaf hin malu innaan akkasittiin jedhe Waaqayyo. Sumatu taa'e. Sumatu taa'ichaa jira. Jarri sodaatteetu. Andee Waaqayyo dhiyennaan sanyii isaa ilaali. Dudduuba isaa sanyiin koo sanyii warra minaasee warra zarii baay'ee hin qabne warra maqaa guddaa hin qabne warra cimaan ta'anidha. Nuyi kanaaf hin malluu innaan akkas jedhe Waaqayyo. Ani hooman sanyii kee ilaale. Geediyoon hin jechaa hin jiru siin jechaa jira. Sanyii kee abbaa kee hin ilaalle waan jechuun isaan hin abdatee ergaa kana sitti dubbataa jira miti. Fira kee abdatee kana sitti dubbataa jira miti. Humnan siitaa lafa boossetti boontaa siin jedhe. Ila akkasiin jedhe Waaqayyo lafa bo'aa jirtutti boonuu jalqabde. Isa si boosisee si boonseedha Yesuus.
kun firri kee wabii miti, eenyuun kee wabii miti, kiisiin kee wabii miti. Waaqayyoo ofuma isaati humna sii taasiin jedha. Harka kee akkas godhi, inni humna kooti jedhi Daawit. Jedha inni humna kooti jedha. Sodaataa jirtu kanatti itti adeemi. Sabooddee maaltu ta'a innaani jaratti fuula kee duraan ari'aa. Gaafa inni itti qawaabbe in ari'eere duuba goreetu Waaqayyo jara ari'eetu maasarra ari'eetu midhaan irra ari'eetu maal jedha guutummaa isaa dubbisaa. Gaafa isaan saawwan Israa'el hoolota Israa'el akka gurmuu awwaannisaatti uffatanii deemaniidha. Dubbisaa achi barra jira. Akka gurmuu awwaannisaatti saammamaniiru. Sabni kun saba saammamee kanatti hin beekne kan saammamti, kanatti hin yaadne kan saammamti. Har'a Waaqayyo saamtota sirra ajjeesee isa saammame sii deebisee irkattee galateeffattaati. Namni qabaa ormaa jala jiraate uffee jedhee jiraachuu hin danda'u. Namni qabaa diinatiin qabame nagaan qabu. Namni qabaa diinatiin qabame jireenya qabu. Namni qabaa diinatiin qabame fayyaan qabu. Eenyu eessaa dhufanuudhaan jettee inni kaan warra horiidhaan nutti bitamanidha. Inni kaan isa zarii lakkaa'ee dhufeedha. Inni kaan isa biyya lafaa keessaa walii gadi jooree ilmaan namootatti ergameedha. Karaa kamiin isa ta'u kam warra si qaban jalaa garuu Waaqayyo warra furtuu tokkotti kaa'ee sansalata sirraa ciree sirra ari'ee siin boojuutti si baasa Waaqayyo. Jaala koosa jaarra warri Miidiyaan Israa'eloota iyyoomsan gadi waan deebisaniif sabni Israa'el Waaqayyoon gargaarsa hin kadhatanidha. Argite waan diinonni godhan dandeessi hin qabu. Akkasuma harkicha mirgaa ol fuudhi gara keetti iyyadheera Waaqayyo jedhi. Jedhi ka Israa'eloonni iyyatanii gara keetti iyyadheera Waaqayyo jedhi. Iyyatteetta gara Waaqayyootti dhagaameera dhimmi kee sun. Dhagaameera iyyanni kee sun. Dhagaameera dhimmi kee sun. Namaaf taateedha Waaqayyo. Warra Miidiyaan irratti isaan Waaqayyoon hin kadhatanii Waaqayyo immoo raajii isaanitti ergee fuula keessan duraan nan ari'a. Qabaa warra Gibxii jalaa akkuma isin baase harka warra Miidiyaan jalaas immoo sinan baasa. Jarri kun harka Gibxii keessa mootii warra Fariyoon jalaa baanii dhufanii asitti immoo bifa geeddaratee maqaa geeddaratee qabe. Achi baqattee dhufnaan maqaa geeddaratee kan si marse. Achi jalaa baatee nan maqaa geeddaratee maqaa kee kan qabe. Maqaa geeddaratee jireenya kee kan qabe. Ilmi Waaqayyo ganama kana akkasiin jechaa jira. Sansalata sirraa cireen si baaseedha Waaqayyo.